Obboleessa koo sittiin himaa haalli garii namaan deema. Finda gatiin bikka jirtu imaammadhu gara guddinaatti. Yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Yookiin hojjadhu yookiin baradhu lameen irraa tokko filadhu muslukumaarraa fagaadhu. Yaa obboleeyyan koo xiqqaadhaa fi guddaa wabiin jireenya fuulduraa barumsaa barumsaa dhabuun qalbii kaara doomsaa fira lagachisee diinaaf si bobbaasaa finda gatinaa barnootaa jabeessaa. Yoo baranne yoo hojjanne tabba baanaan komsaa qabeenya keenyaan dhibdee furannaa. Yoo hojjanne yoo baranne tabba baanaan komsaa qabeenya keenyaan dhibdee furannaa. Yoo baranne yoo hojjanne tabba. Duraan keessattuu nagee obbaasaa keessatti qufa obbaasaa keessatti horiinis namnis bishaan waliin fayyadamaa ture jechuudha. Haa ta'u malee garuu dhaabbanni kun bajeeta guddaa kana qabatee uummataa fi horiillee gargar baasee jira jechuudha. Horiin kophaa akka dhugu, uummanni kophaa akka dhugu, uummanni qajeellee gammachuu guddaa qaba jechuudha. Maaliif kan duraan horiinis bakka takkaa dhugu, kan duraan uummanni chumaa fayyadamu rakkoowwan garaagaraa keessattuu gara kaasaa jiru qabatee jechuudha. Dhukkuba adda addaatu quunnamaa ture jechuudha. Akkana keessatti gara kaasaa achirraa kaa ture jechuudha. Ardaa san keessaa ka'ee ardaa biraa irratti illee babal'achaa ture waan ta'eef bara kana ardaa lama gubbatti harkame duraan haa achirraa ka'u hanga tokko deebisaa kanneen kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Maaliif fayyaa hojiilee wal qabatee uummanni keenya qulqullina eeggatee akka jiruu fi dhaabbanni kun dhugaa dubbachuudhaaf maqaa uummata keenyaatii fi maqaa kiyyaan baay'ee baay'ee ammas irra deebi'ee akka isaan galatooftanii barbaada.